Guute rabbii jedhu. Ayboo silkiin. Allahu ya Allah Rabbi ya Qahari. Ati karaa khayrii irratti nu gargaari. Allahu ya Allah. Allah ni'mal mawlaa nutti cimii kana keetu caalaa. Uy! Ya ilahi. Ya ilahi. Oh, bam bam brum. Uy, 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 uy. Uy, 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 يا أنس محمد. أستاذ أنس. Uy, uy, uy. Diada, diada. Diada ishee diada. Darsiya hurufaatiya jalqabuu fi deemnaatiya diada. Araataan achi qaba siin jira. Ehee nan agartan. Nan argitaniya inneen dufaa ishee isiniya koottaatiya dhiyaadhaa. Egaa opereetaraas ka sagantaa dabarsuus teekshinaanaas yaaboo edaa wallee sheeka ta'a. Waalaikum salaam dhiyaadhaa baga nagaan dhuftanii. Wallee eda sheeka taanaan nagaan konnekshinii sun dabarse koompitara. Yeellaan. Dhiyaadhaa qabu jiraami? Nama isa kadhaatu waa barbaadu. An duraanuu malli naa galee jira malee ittiin beeka. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Aboo bumaayii salaata keessatti salaata alatti fixattee miti wanni nu taraati jenarra jeetee na jeetu maali? Qabu jira. Qaqqabu jira. Ciccitansa. Fedhuwaa cituu, fedhuwaa cituu, kanaaniin dabarsaa. Qaqqabu jira ni beeka. Ayoo, istuudiyoo kana tolchadee tolchadee moo waan nagaan dabarsa. An. Qabee gaddisee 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 goora amma alhamdulillah maashaallah. Waalaikum salaam. Arraan tana firraa isin harkeetiin jira. Firraa isin harkeetiin jira. Hai hai. Arraboo arraan tana bari sirraa isin harkeetiin jira. Takkaa dadhabdeetii lallabdee lallabdee hoo buna kana dhug jettanii naa gichanii. Wuuy! An barattoota ilmaan akka keessanii kana nurraa dhiisaa. Laal buna fidaddeetiin jira. Buna fidaddeetiin jira. Arraan tana arra isinirraa dhumte. Akkana wal bulchi nagaa. Akkana bulla. Umurayyaa maal baanta? Televizyiina kanaan isinii bana moo? Kanallee harku jirtanii. Ohooy! Ah! Laal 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 laal. Ihii! Isinirraa dhumte gaa isinirraa dhumte. Way way way. Buna akkanatti irra qaaxiraan isin bulcha. Buna fidaddeetiin jira beektanii qaaxiraan isin bulcha. Arra rafuun hin jiru. Waalaikum salaam. Boonii shooftan ilaal buna. Kak kak kak. Ililililili. Beeysa bunaatiin dalaguu deemaan saawallee hoo. Bagaan firraa isin harkee bagaan firraa isin harke. Takkaa yoo hoodhi afaan si goggoge haq taate faf taate dam taate wab taate hoo buna kana hurubji hojjaa tana afaan kaa yoom naan jette hay umurayyaan eegaan ani isinitti hime wayin dalagadhaa tanatti eegaan ifirraa isin harke moo wayi barattoota akkanaa bineensinii miti bashoonuu ni qabdi. Hin qicu hin qicu faraan asli hin qicu ati ilaan qaarraa maan hanqiciin ilaan qaarraa maan hanqiciin ayilii sirra qote hin qicu abat numaan hin qinye haa. Dhufee bara ani qoy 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 ka dadhabdanii jirtan na eegaa turtan ani taraa tiyyaa halkan keessaa leelii faa ka'ee ta'a 8 fi sa'a 9tti isinii laalajee seenuu deema isin silaan dhiistanii deemtanii silaan madalaa ta'e. Si ayilii isin raawwatee silaan dhiistanii deemtanii isinii ji'a silaa ammoo dhiiraa jechuun beeku. Awo adurree jechuu kiyya dhiifama adurree jechuu kiyya. Ahaha umurayyaan numaan hin qinye haa. Jii haa jii jii isinii jaami dhalaa jaami. Maaltu ija sin dhukkubsu? Kun immoo kun nin jijjiiraa bara hanquma namni seenuuti nin jijjiira. Kubbaa miilaa silaa taate teessaa gisee nama san godhatmaan goolii. Qophaawaa daqiiqaa 6 qabna. Invite wal godhaa gankasu. Bilaashuma buna kiyyan kajeelina invite wal godhaa. Ani dalaga warraa tara arra isin mooyetin jira. Inni kun wallaahi dhugaa keessan. Wayyaa rabbii kiyya mee ilmaan kiyya dhiisee rabbii nuna dhiisa yaa ilmaan kiyya. Way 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 jechuun kiyya beektanii isinis akka mirqaantanii maaliifin kana fide. Umurayyaan bakka akkana malee hin beektanii. Kan akkanatti shaashaa magaalaa qafashaa washwashaa ayyeen hin jijjiira afaan isinirra hin jijjiira. Isin duris qubee jaallaluu malee hin feetanii. Way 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 ilmaan kiyya way ilmaan kiyya way ilmaan kiyya kana ilmaan kiyya kana ilmaan kiyya ammoo isinirraa jijjiire ammoo. Isinirraa jijjiire dhiyaadha. Gaafa kaani beeyta mana bareedaa kana kottaa mana bira tattaa taraatti aantu isinii kana fideetiin TV kana keessa isin kaa'ee asirraa akkasi qaraatan ayyee. Gaafa kaani beeyta bashoon gurbaan anera fagoo waan hin jiru jecha qulqullinaan hin mul'adhu akkaan qulqullinaan mul'adhu isinittiin as dhiyaadha. Beekaatiin mana kiyya kana keessa shirshir jechuu deema beekte. Kana gurbaan taa'ee nyaachuu jira qoonqoo. Isiniif hin kennu jechuu kiyyarraa na yaadachiise beekte. Gurbaan taa'ee nyaachuu jira. Kana shariikni isaa dhufe. Buna warri amma dhuftanis dhiyaadhaa darsiin eegallee darsiin eegallee. Kana taayitii qoonqoo nyaachuu jira beekte Bashoon abbicha isiisan dhiifama adurree adurree jechuun eegaa bashoo jenne xaabiyaan nu harkaa laaqama naannoo afaan Oromoo iddoo takka takka ta'ee adurree. Adurree. Ta'eetu san ayyee kana qoonqoo nyaachuu jira beetee shayiftichi isaa dhufe dhufnaan ulaa daddee eenyu boo jeen eenyu boo jeen ulaa daddee nyaan anaa balu anaa balu jennaan seeni jeen naqe ol seeni ulaa banatee qii godhe juf godhe bashoon teesseeti gurbaa laaqana qoonqoo nyaachuu jiru kana eeggachuu jirti. Adurreen aboo afaan nabbaree sirreeffadhaa afaan dur nabbaree yoon if yaadachaa fooyyeffadhe malee ja'ullee aduruma jijjiiradha isin akka biraatti yaadina. Ayyee kana wanni godhe nyaachuu jira beetee hoon nyaadhu jeen gurbaan alaa dhufe hundi quufa qabaati wayirra barbaadu deema. Adurrittiin teesseeti hanqa inni nyaatee foon irraa nyaatee takka lafee irraa nyaatee foon irratti yoo hambiseef achi darbee fi lafee sanirraa foon nyaatuuf eeggachuu jirti kana xullooytee adurrichi. Kana dhufee gurbaan ol seenaan hoon nyaadhu jeen laaqana nyaachuu jira boo maal godhu jirte jennaan laaqana nyaachuu jira hoon nyaadhu jennaan ni mi'aawaa jee gaafate. Haalaa seene kun adurrichi ayiliira kutee afaan Oromoo beekaansa achi garagareetuma hin mi'aawu hin mi'aawu hin mi'aawu jeen hin mi'aawuti yoo eeni mi'aawu abbaan qoonqoo nyaachuu jiru san jee dhaqeetii wajji nyaataami foon achi gubbaa taa'u san na duraa nyaata yeete keessumichi dhufe kun maal jechuuti ni mi'aawaa jee gaafannaan hin mi'aawu hin mi'aawu hin mi'aawu jeen adurrichi ayiriira kutee bara akka kiyyaati beektaa adurrichi silaamaan tana naa qiyyeettanuu nama mirqaansu jeetiin akka adurricha sanitti ayilii isiniif baasee keessi isiniif baasee isin dhorkachuu deema. Akkana nan godhinii jeen. Hin mi'aawu. Hayyee daqiiqaa meeqa qabna? Daqiiqaa 2 qabna bakka. Daqiiqaa 2 booda ni eegalla. Antiyyaa mirqaan egaa. Eetan akkanattiin qaaxiraa wal bulchuu teenya. Hin mi'aawu. Hin mi'aawu. Jetteen. Haayilii irra kutee bara adurricha sana akkas jeeni. Hayyee takkaan isinii dabala. Gaafa kaani beektaa beeyladaan jechuu kiyyaa bar sirreeffadhe. Uumamaan aadaan jalqabarraa ijoollummaarraa na bare yoon takka takkatti fooyyeffachaa deeme malee yoon akka amma jeesan jeellee isin adurree sirreeffachaa bira kutaa. Yaa'aaf walamtaa baqabee ayi taashim deemaarri afaan Oromootti makmaaksa kanaas beektaa. Gaafa kaanii ayyee waraabeessi hin mi'aawu jetteen. Egaa takka isinitti hideetiin xiqqoo darsitti seennaa. Harfiin arraan tana irraa eegallu tana laal. Harfii tana. Egaa sareen lafee fuudhaniitii fi qoonqoo ta qoonqoo walitti nu yaadachiisa beektaa. Qushaasha mana foonii irraa lafee fi maal kana lifcaaca kana fuudhanii dikee irra gannaqaniif. Sareen sadii mookkana achirra dhufteeti qaqqabatte boo lifcaaca san lafee san qaqqabatte. Halkanii kana lafeen tiyya tiyya jechuun irra wal loluudhaaf. Ijoo jiraan ka qabate san kaan irraa fudhee qoy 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 ijoo jiraan beetee wajji qabnaa humna irra qabu kun humna hin qabdu beetee ta lafee harkatte tun. Ay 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 jettiin waan kiyyaatiin irraa hin kannu jechuuf deema sarichi kaan kana kagama jiru hoy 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 lolaa dhufe achirraa hoy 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 jeen kaan kabiraati kaan ka duraan dubbii eegalees Kiyya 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 hin kannu kiyya jechuuf deemti. Kana waraabessi aayilii irra kuteeti isaanii akkana wal saree walaatu bineensa warra laatu akka baanan sanii ilmoo fi jinni hin qeebalu amma bilbila keessan hin qeebalu. Kana qoy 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 isaanii wal lolu jiru waraabessi dhufee maal jaanni beektaa? Dhufuu dhufuu jee eeyyama gaafachuu deemaa jira. Dhufuu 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 jeeti ani isin yoo jirmaadheetiin lafee san isin yoo nyaadhaa jechuuf deema. Dhufuu dhufuu jee waraabessi itti lallabnaan duraanii fi wal lolu jiraniimi amma wal lallaaniitu walii galiin meeqo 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 meeqootu siin namaa jechuu kee sirriif naaf jeeman beekte meeqo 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 jaanii akkasii waraabessi biraa dhorkan jaanii eegaa dhufneeti buna si hojii hin oguu jettan meeqota meeqota meeqo meeqo meeqota meeqota eegaa amma kara darsii deemnaa jazaakumullahu khayral jazaa butuun egaa amma bishaan hin dhuga. Arra nama inviting goone takkitii tana beeka. Hiriyoota keessan inviting goone irra hin goone dhibbarraa dhibbatti isiniin harkaa meeqono nama 71 qofaatu as gubbaarra jiru. Maal afaan beeyladaa moo aniin kun oggoo kana na laaltan nama nagayaatiif fayyaan fakkaadhaami. Akka hundaa'u ani akka hundaa'u niin qoradha beekte sakraadhaas jala deemeetiin qoradha wallaahi beektaa waan diraamaa daleenuuf jecha mana barnootaatti diraamaa niin daleessaa kilabii qabna hadarreessu ana dirsatii yookaan qophii adda addaa diraamaa niin qopheessaa asoosama niin waa hundaa'u goofata waa hundaa'u qopheessaa tanaafuu dirqama ummata warra hojii daleenuu san daayireekti godhuuf akkaataa san godhuuf dirqama qo'achuun qaba. Waan takka dirsatii tokko yookaan barruu takka qopheessuudhaaf diraamaas haa ta'u waan takka haa ta'u waan san qopheessuudhaaf waan san sirrii beekuu qabda. Maraataa bira guunda keessa akka maraataatti sakraanaas jala deemeetiin waa hunda qoradhaa waa hunda bashoo fi maara jedhamu deemeetiin qoradhaa inni kun wayii maraataan ibsaa bari mutiyyaa kan inni nagee qabu hin Ayyee amma karaa darsii deeminaa. Karaa darsii deemna inshaallah daqiiqaan teenya geessee jirti. Egaa bismillaahi rahmaani rahiim alhamdulillaahi rabbil aalamiin arrahmaan rahiim maaliki yawmiddiin ammaa baat assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Daawwattoota keenya kabajamoo warreen sagantaa tamsaasa TV gaaddisa Islaamaa kan peejii gaaddisa Islaamaa irratti gara keessan dabru warreen hordoftan. Egaa darsii teenya tanarraa bakka kaleetti dhaabni irraa eegalla. Akkuma gartanitti harfii qubee Arabaa kalee harfii ghoynii irra dhaabne dubbachiiftu jechuudha. Egaa irraan tana harfii ni gartanii irraan tana boonaatiin akkana taa'ee akkana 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 isiniin jedhu. Arra nallee harkuu baatan na harkuu raajaan qabaatina. Qulqullinaan isin mul'achuu baadhus beekaatiin dhokodhe irraan tana. Beekaatiin isin duraa dhokodhe beeytanii. Hayyee arraan tana boonaatiin akkana ciisee isin qaraasa. Egaa harfiin itti aantu taarraan tana harfiin itti aantu taarraan tana harfii yookaan qubee fa qubee fa qubee fa dubbachiiftuu Arabaa dubbachiiftuu Arabaa tan fataa laalaa jirra. Dubbachiiftuu Arabaa tan fataa laalaa jira. Namni mugu jiraansaa antiyyaa buna dhugeetiin jira har'a kan hin rafuun sa'u faxaan na keessa dhaabbachaa yoo riimna dide haareettiin eedanu galgala faa seenaa ulaa isin dhedheedheetuma qaw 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 banaa banaa ani rafee banaa isinin jee Isin kaasaa bikkaanti dhaabeerraa yoo hordoftan jechuudha. Ogguun dhufee banaa narraa banaa isiniin jee gaafa kaan beektaa bilbila irratti Salaam alaikum. Salaam alaikum. Waan jettu takka achirra ka gizee ringitoonii san godhan. Salaam alaikum. Kum jette. Amma afaan Oromootiin godhaniisa tolchine ammas. Assalaamu alaikum. Ergaan dhufee ulaan irraa banaa. Jetti sagaleen gizee ringitoonii san godhatan. Assalaamu alaikum. Ergaan dhufee ulaan irraa banaa. Jennaan maal jeen kaan abbaan tara sadii jettee ni beektee. Assalaamu alaikum. Ergaan dhufee ulaan irraa banaa. Jennaan ni cinkite beektee cinkinaan aboo abbaan hulaa keessaan cufee foddaan beekute akkasiiti deem barbaadadhu jeen. Egaa dhufeetiin anis yoo riifne dide. Salaamu alaikum. Isinii dhufee ulaan irraa banaa. Ani isiniin jaa ni kaatan. Ayyee gara darsii teenyaa deemina maashaallaa. Darsiin teenyaa harfii ghin itti aantu harfii faati. Harfii faati. Egaa harfii faa ni gartan. Harfii faa tana harfiin faa tana. Gubbaa kanarratti wanni garuu fataadha. Harfiin faa tana taniin dhadha'u jiru tana. Harfiin faa tana fataan tana. Egaa hogguu jara lameen kan oli dubbanne faa fataa faa faa fataa faa jennaan. Faa fataa faa faa fataa faa. Hirmaannaa teessanii har'aan tana. Hirmaannaan teessanii if qopheessaa. Faa fataa faa. Faa fataa faa faa fataa faa jau jirtanii faa fataa faa faa fataa faa. Hayyee harfii faa tana akkaataan uumama maqaasii sagalees haa ta'u maqaasii akkaataa uumama akka amma dura laalletti mee naa barreessaa. Hirmaannaa teessaniin jee ni gartanii fataan a sagalee dubbachiistuu qubee afaan Oromoo a takkaa hojii wal qixxaati jennee warra haaraafis ta'e isinis yaadannoo ni ta'a. Harfiin faatuun akkaataan uumama siirraa natti himtan harfiin faa eessaa fi eessarratti uumamti. Harfiin faa eessarratti uumamti maashaallaa. Faa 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 fataa faa. Hirmaannaan teessan irraan tana. Ayyee wayi dafaa gaa. Faa harfiin faa eessarra uumamti. Keessa adurreen bineensaa jaan hayammaan tana sirrii makmaaqsatti. Hidhii jalaatii fi ilkee gubbaa irratti maashaallaa takbiir takbiir maashaallaa. Hidhii jalaatii fi ilkee gubbaa takbiir. Arraan tana illii teessanii harkuu fedhaar. Aay. Maashaallaa. Ilkee gubbaa fi hidhii jala takbiir maashaallaa. Wayi barattoota qiyyaa. Bakka xiyyanii geessanii bira kuttan maashaallaa. Maashaallaa. Maashaallaa takbiir ililililii. Boomaatu kutaale. Takbiir maashaallaa. Wayi barattoota qiyyaa. Naa jiraadha. Ilmaan kiyya isin hundinuu. Hidhii gubbaatii fi takbiir. Arraan tana barreeffama keessaniin barbaadaa. Reebuun tana qaceelloon inni agarree beektee qubee sagantaa qubee afaan Oromoo. Wayi maashaallaa. Takbiir ililli akkana laala. Hayyee Tara 7 jenneeti harfi itti aantu dabar. Fa fataa fa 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 fa fataa fa. Maashaallah. Wa ilmaan kiyya naaf guddadhaa bakka tiyya tana rabbiin isin haa gayu. Bakka tiyya tanaan rabbii isin haa gayu ilmaan kiyyaa. Fa fataa fa fa fataa fa fa fataa fa fa fataa fa. Ilkee gubbaatii fi hidhii jalaa walitti qabne humna fa fataa fa. Maashaallah. Feenaati yoo ililliin qabaanne gabbayii dukkaanaa bitadhu koo. Gabbayii dukkaanaa bitadhu koo. Inshaallah na caalaa rabbii isin haa godhu. Warra Usmaa'il Alishoo sirraa barree sirra barree warra naan jedhu rabbi isin haa godhu. Sirraa barree sirra barree kana jechuun si hordofnee barannee rabbiin qaceelloo sida akkaati nuuf ibsite san daran rabbiin nuuf galchee jira. Nutis tabiraa warra qoratee akkaati qorattee baastetti daran nutis qorannee baasnee jettanii warra gammaddanii anillee gammachuu ta'e sana dhageessa rabbi isin haa godhu. Rabbi na caalaa isiniif haa galchu. Na caalaa rabbi isiniif haa laaffisu inshaallah. Maashaallah. Maashaallah. Fa fataa fa. Maashaallah. Abshir. Bara wallaahi himannaa taati malee eegaa wallaahi leelii salaateetiin akka rabbiin isinii golchu leelii kee wallaahi rabbiin harkaami leelii keetii salaatee yaa rabbii kiyya afaan reediyoo baname nan godhini warraan itti lallabu kanaaf yaa tokkicha na dara laaffisi narraa galchiif jeetiin halkan hunda du'aa isinii godhu jira wallaahi laazim. Isinummaan abdiin kutiin ayyee isiniif galcha raamaan abshir du'aa ittiin jira wallaahi laazim. Ayyee harfi faa laallee jirra maashaallah. Harfi faatti ta'antu harfi qaaf harfi qaaf tajennuun harfi qaaf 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 maashaallah. Eegaa ami walumaanuu harfi qaaf eegaa ni jenna tanaas qafataa qa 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 qafataa qa. Eegaa an bara abbaa keessan isin hundinuu ilmaan kiyya baabii naan jaallas na jaa ayyee baabii yoo naan jettanii das na jaa akka feenaatiin na yaamtu sanitti baabii. Maashaallah walumaanuu rabbi umrii nu haa dheeressu. Qafataa qa qafataa qa qaaf hin jennu qafataa qa qafataa qa qafataa qa qafataa qa qafataa qa ayyee qafataa qa qafataa qa qafataa qa. Maashaallah amiin amiin akkana laalu amiin oggoo kana naan jettan kana wallaahi akkattiin gammadu kaa baaba waalaikum salaam wa rahmatullahi. Namni amma dhuftan dhiyaadhaa. Qafataa qa qafataa qa qafataa qa ayyee harfi qaaf harfi qaaf harfi qaaf eegaa qubee qaaf tanaa fi qubee fataa Akka qubee afaan Oromootti harkinu ta'ee maaliif fataan A jennee harfii taan ni beekna. Kanaafuu gilgaala godhaati waliin qabachaa deemna akka nu jalaan bannetti ilaa umritti. Ayyee akka ilaa umrii nu jalaan bannetti gilgaala godhachaa deemna. Harfiin qoof, harfiin qoof, harfii sagalee maal kennitu? Hirmaannaa dilaan fedha. Harfiin qoof, harfiin qoof, harfii sagalee maal kennitu? Qalloo moo furdoo jechuu barbaadeeti. Harfii sagalee qalloo kennitu moo harfii sagalee furdoo kennitu? Deddafaatiyoo deebisaa. Deddafaatiyoo deebisaa. Deebisaa keessanii tamalakkataan jira. Xabbaqaan jiraatiyoo. Maashaallah. Sagalee furdoo moo sagalee qalloodha? Harfiin qoof, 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 qoof. Maashaallah. Feenaati gabatee tee deebii ilaali. Maashaallah. Maashaallah. Harfiin qoof furdoo. Maashaallah. Furdoo, furdoo. Faatuma gabatee irra ilaali. Hidhiin teenya akkam taati? Warri qalloo jettan. Harfiin qoof gabatee qubee arabaa qabdu irratti halluu cuquliisa keessa jirti. Qubeen arabaa halluu cuquliisa keessa jirtu hidhiin teenya maal taati? Sagalee akkam nuu kenniti? Qoof tajennuun qoof. Maashaallah. Parsantiin 97. Parsantiin 97 ida'uu takka. Maashaallah. Takbiir. Sagalee furdoo hidhiin teenya geengoo taati. Takbiir. Maashaallah. Maashaallah. Takbiir. Takbiir taatee san dhabeemi. Duboo anarraan tana qalbii nan cabsinaa kaayyaa. Akka duraanii takbiir taajaakaa. Ay kinooti akkin jee. Warri sagalee furdoo kanniti jettan sirriidha. Warri sagalee qalloo kanniti jettan akkanatti ani isin hin barsiisne. Akkan akkanan taphadhu wallaahi laasim ayyaa. Ani harfiin qoof sagalee furdoo kanniti jeetiin isin barsiiseemi. Hidhiin teenyaas geengoo taati jeetiin isin barsiiseemi. Ayyaa qalbii nan cabsinaa haa dubareeyoo. Wayii qaafata qaa qaafata qaa. Ayyee qaafata qaa sagalee furdoo hidhiin teenya geengoo taati. Maashaallah. Warri sagalee furdoo kanniti hidhiin geengoo taati jettan takbiir. Maashaallah. Takbiir. Maashaallah. Takbiir. Maashaallah. Hedduu galatoomaa. Ililliin fedhaa. Maashaallah. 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 Takbiir. Ililliin fedha. Naa jabaattan arraan tana. Akkanatti way way. Yeroo dhiyoo keessatti inshaallah. Abdiin kutannaa yeroo gabaabduu keessatti akkanatti taatiin abalu harka baasi ayyee abalu ayatan kanaa qare suuraa akkanaa bani bismillah akkanaa bani ayata lakkoofsan kanaarraa qare jee isinii dhageeffachuun yeroo gabaabduutti inshaallah. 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 Dhagee bar yoo rabbi jee akkasitti isinirraa dhagee quraana ifii teessanii bakka feetan bakkaan banaa isiniin jee banattanii qaraatanii na achittis qaraatanii bilcheeffatanii na dhuftan osoo nam tokko isinirra hin baan inshaallah. Maashaallah. Takbiir. Abdiin kutiin hagaa jabaadha. Takbiir. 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 Wallahi akkana tamina godha. Ayyee qofata qo qofata qo Qafataa qa. Qafataa qa. Ayyee. Qafataa qa. Qafataa qa. Rabbii wajjin waa jiraachisu. Inshaallah haqa isinii quraana qara'u arkee gammadutti rabbiin addaan nun baasin. Ani isin ajjeesin jechuun yoo guyyaatti du'an hin beekanii harka rabbii jirti. Yoo qaniitti jedhee dhiyaattees rabbii yeroo gabaabduu keessatti daddaffitti isiniifis galchee inshaallah rabbi isin haa barsiisu jeetii yaada. Yoo umriin na dheerattee amma 90 ture. Yooni namata 90 taa'e jechuun kiyya haa uleenillee akkana qaqqabachaa yoon deeme inshaa Allah gaafasitti isin hundinuu bakka tiyya ni buutan jeetii yaada inshaa Allah. Tanaafuu abdiin kutinaa gaayaa ilmaan kiyya. Hayyee akkana gaa walumaanuu nu haa dheeressu gaayaa ilmaan kiyya. Ani ammaan tana akaakoollee bira kutee abaaboo taheetiin jira. Jee yooniin yaadees abshir abdiin kutatinaa. Hayyee. Hayyee taraa 10 jenneeti qof bira dabarra. Yeroo 10 jennee bira dabarra inshaallah. Qofataa qo. Qofataa qo. Qofataa qo. Qofataa qo. Amiin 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 jamiila. Isin hundinuu galatoomaa obboleeyyan kiyyaa ilmaan kiyyaa. Qofataa qo. Qofataa qo. Qofataa qo. Qofataa qo. Qofataa qo. Hayyee maashaallah. Egaa jettanii ilillimee ustaazni keenya ilillii fadhaati ilillii ergaaf eenyu jee Aminaa Sulee jeessa gaaf tokko. Amiin wal waan nu haa dheeressu. Isin cuftii nu galatoomaa. Meeqa takbiir har'aan tana barreeffama keessan ilaaluu fedhaa. Qafataa qa. Qafataa qa. Qafataa qa. Qafataa qa. Qafataa qa. Maashaallah. Hayyee harfii qotti aanee harfii kaafi. Qaafitti aanee harfii kaafi. Egaa harfiin qaafii fi harfiin kaaf naannoo tokkotti uumaman jenne. Bakka takkatti uumamanii harfiin qaaf furdoodha. Harfiin kaaf maali? Harfiin qaaf furdoodha. Harfiin kaaf maali? Furdoo moo qalloodha? Egaa garaagarummaa isaanii ni yaadattanii naaf barreessaa. Ani sagaleen ja'a sagalee jechaa afaaniin sagalee afaaniin jechaa harfiin kaaf sagaleen isii kannitu furdoo moo qalloodha natti himaa afaaniin jechaa. Kafataa ka. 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 Misraa Muhammad gabatee qubee afaan Arabaa taniinti barreessisan keessa adii keessa jirtu moo? Halluu adii keessa jirti moo? Harfiin kaaf halluu cuquliisa keessa jirti. Laali kafataa ka. Kafataa ka. Qalloodha. Sagalee maaliiti? Qalloo. Sagalee qalloodha. Tadachi zir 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 gootu san sagalee harfii qaafi. Ta'u gisee deemu dachi zir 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 gootee nama sossosan. Gabbattuu sagalee furdoosan. Gaf qofota qosan. Harfiin kaaf maashaallaa sagalee qalloo kanniti. Sagalee qalloo kanniti. Halluu gabatee qubee afaan arabaa halluu adii keessa jirti. Halluu adii keessa jirti. Maashaallaa. Maashaallaa. Kaffata ka Echiin qabdu kaa qofa. Kaffata ka kaffata ka kaffata ka kaffata ka kaffata ka kaffata ka hin jennu. Egaa darsii kana duraatti ilaallee jira. Kaffata ka wi kaffata ka kaffata ka wi hin jennu. Kaffata ka kaffata ka kaffata ka gabaabtuudha. Kaffata ka lafata la min fata am. Nama wallisu jiru haa akkas hin jennu. Kaffata ka kaffata ka kaffata ka kaffata ka kaffata ka maashaallah. Maashaallah amma feenaati jabaatte. Kaffata ka maashaallah. Fa qaaf kaaf. Ilaan qayaanni oofna. Ani dadhabeetiin jira reefu gizee qubee afaan Oromoo akkasii bututee miti akka ja'a. Gizee abumaa hin dabarsee sagantaa taa'eetiin dabarsuu jira laama ja'a. Huuy yaa tokkicha ah yaa rabbii kiyya. Maashaallah. Egaa irraa yoo dhabnes gaarii na fakkaata. Mee maashaallah arraafasitti bututeetiin jira yaa ilmaan kiyya. Wanni inni reefu buna dhugeef egaa wanni inni reefu tana buna dhugeef dadhabeetiin jira. Booda arrana dhukkubaatii maarree jee keezii akkaan isinitti hin baasneefi haana jajjabeessuu jee buna dhugee gizee gizee beektaa lubbuu fi tana kijibanii lubbuu fi tana kijibanii waan kayrii akka daleedu amansiisuudha. Egaa ilaan qamaareetiin naa isin hojjetaa maal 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 gizeen jawsan. Abbuush Oromiyaa haa eessa batte abbuushee kiyya? Eessa batte nagee qabdaa? Baga nagee hallufte yaa barataa kiyya. Wayi nam meeqaan dhabee baras keessa? Oromiyaa jiitu eenyu maal ammas tokko saayibni kiyya. Eessa na jalaa baddan? Wayi ilmaan kiyya eessa na jalaa dhume jee kan hin barbaadu jiru baga nagee hallufte abbuushee kiyya. Oromiyaa jiitu moo jiitu Oromiyaadha sa? Maamilli kiyya tokko nam meeqaan na jalaa badee bari yaa tokkicha maal goote yaa rabbi naa mul'isi nam lama namni duraan bade namni lama mul'ate. Egaa yoon boqodhe malee isin duraa hin miidhamaami? Ayyee maashaallah. Walumaanuu rabbi nurraa jaalatu. Ana qofaa du'aa isinii godhaa isinii du'aa naa godhaa. Adeereessuu rabbi amiin amiin Faatimaa isaa walumaanuu rabbi waliin umrii nu adeereessuu amiin amiin ayyee. Bismillaahi rahmaani rahiim alhamdulillahi rabbil aalamiin asalaatu wasalaamu alaa rasuulillah sallallahu alaihi wasallam rabbi isin amiin keessu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ريفو أبو ماين دعاء ديلا قدامي. أبو ماين ريفو دعاء ديلا قدامي. سلموتي ديبي آيات دا سلمو آمين جا. أولين جو ربي وهم دلافت تسيني أقولو. ربي برنوتا خناس لافت تسيني أقلتو. ربي واروان لقي توجتو. خدوبتيس إفيف دلقي دورا إتي إيجا سينما خجيسو ربي نواقولو. ربي مريم رسي ولي نواجراتسو. ربي toltuu hunda keessatti warra wal dorgomu isin haa godhu. Hamtuu hundarraa warra wal dhoorkee irraa fagaatu rabbii isin haa godhu. Rabbii kheyrii hunda keessaa warra mul'atee kheyrii hundarratti hirmaatu isin haa godhu. Rabbiin addunyaa fi akhiratti isin haa milkeessu. Tan fagaatte isin haa dhiyeessu. Tan jabaatte isin haa laaffisu. Waanuma hundaa'u rabbiin akka isin iyyattanii alatti guddisee rabbi isin haa godhu. Nagayaan naaf bulaa inshaallah sagantaa boruutii walitti deebinaa yoo rabbi fedhee ammaaf bututeetiin jira du'aa naa godhaanis du'aa isinii godhaa nagayaan naaf jiraadha obboleeyyan kiyya kan islaamaa kan dhiiraa dhalaa xiqqaa guddaan keessan eegaa ilaan qaammaa walii wajjin turuudhaaf mee ilillii naaf fedhaarra ilillii qofaan fedha maashaallaa namni sagantaa tana teessanii hordofu jirtan warri hordofu jirtan mee lakkoofsa takka takka warri ammaan tana live ilaalu jirtan lakkoofsa takka takka warri earphone gurra kaayatee mobile kisha kaayatee dalagu jirtunalleen ol baasaati sagantaa hordofutti hin jire jechuudhaaf lakkoofsa takka takka barreessaa. Dafa dafa osoo gati utaalle duratti. Sheekh si yaama yeeti. Qooy Sheekh si yaama baxiraantee jirta qooy. Weenuma tuffate anuma tuffate qooy sittiin dhufee. Waan na tuffatee jira itti ol deemeeti cafaqee ajjeesuu ta'a. Weenuma tuffate. Warri sagantaa hordofu jirtan lakkoofsa takka takka maashaallah nam meeqa nam tokko. Namuma tokko qofaa sagantaa hordofu jira. Ayyee sadii afur afur shan ja'a. Wayi nama 80 keessa nama 6 qofaa harka baase nama 7. Hayaa hin ajjeesu hin ajjeesu. Afaan ilmaanii baay'ee dhiise irra kuteen. Nama 8 nama 9 nama 11 qofa 84 keessa nama 84 keessa nama 11 qofa 12 13 14 15. Wayi namni 70 jira. Moo na irraanfateeti gidaara na hidhee na biraa kute walle. Dhiisee fuuhuu dhiiseetiin jira. Dhiiseetiin jira warra kuteefi. Maashaallah hayyee idaamuu jirtan. Nama 93 keessa nama 27 qofaa na hordofu jira. Wayi magan magan magan. Tunisinarra. Haay. Rabbuu Kamaal eegaa lakkoofsa takka maashaallah namni amma dhiyaatee jira. Abooni maashaallah akkanatti qalbii na deebisaa kaa. Aboon qalbii na cabtee bar. Eegaa gizeen gizeen dubbadhaa jee. Maashaallah. Eegaa kana qalbii na deebisaa abooni. Faayoo jaa ayyee. Aboo qalbiin qalbii na cabsitan jee bar silaa edanuu maaliin rafaa miti osoo munyuqqatuuti subiin azaanuu ta'a sila maaliin dadhabe jaami. Maashaallah. Wallaahi laziim. Sagantaa fixeemi sagantaa fixe hay feenaati ati hin jirtu cinaan jirtaa cinaan hin jirtu. Ahaa feenaati yoon itti barreessite hiikkaa isaas himu qaamni kiyyaa jira qalbiin tiyya bikka biraa jirti jechuudha. Irraa si garree feenaati. Ati bilaashuma siimi kooppii gootee pasti godhu jirtaa waan katabu jirtu hundaa'u maashaallah. Fuuhuu abshir inshaallah rabbi waliin nu haa jiraachisu. Egaa maashaallah ililliin mee ammaan tana ililliin fedha nama dila kanarraa ililliin fedha. Tatti dhaammataa taarra itti dhaammataa jechuun addaan fagaannaa miti. Fooziyaa Zubeet. Eessaa dhufte dhiyoo tana hundaa'u baddee edda si gaafadheetiin ture dukkana keessa kan hin jiruun eessa baddee onumaa jiru tiriqni liptaa. Mee usaa isin meeshaa isin. Maashaallah boo dhufu jira nama namni. Maashaallah. Duuba maaliif takka takka lama lama katabda feenaati. Ogguu akkana katabde baabaan kee duuba baabaan keessan qalbiin hin cabxu. Ay baabaa keessan qalbiin hin cabxu. Boora ilmaan kiyyaa oguu baabaa naan jettu baabiyyee oguu naan jettan kana desne jaa baabaa oguu naan jettan wayi wayi akkanatti gammadu. Wallahi laazim rabbiin na harkaami baabaa oguu jettan baabaa keenya baabaa wuuy akkaaniif godhuun qabu war gammachuu keessa. Maashaallah. Egaa rabbiin maashaallah walli ilillii qabatanii ergitan fi warri ilillii osoo hin qabne kanuma yaadaan ilillii ergitan rabbiin ilillii jannata keessaa isin haa qunnamsiisu. Egaa Rasuulli sallallahu alaihi wasallam wanni jee jannata keessa waan ijji namaa agartuu fi addunyaa irratti ijji namaa hin agarre waan gurri namaa dhagee fi gurri namaa hin dhageenye akka jirtu dubbatee jira. Kanaafuu inshaallah addunyaa tanarratti wanni yoo ijaan harkan nama gammachiistu uumamarraa yoo isii ilaalan qalbii irraa itti harkattu biqila uumama biqilaa uumamarraa ililliidha. Kanaafuu inshaallah rabbiin warra jannata keessatti ilillii dasi masnoo guyyannu bar biqilli adda addaa ka jiru jechuudha. Sanirraa warra ilillii jannataa harkee ilillii jannataatti boharee itti gammadu rabbiin isin haa godhu akka gammachuudhaaf ilillii olii ergitanii nuuf naafillee ergitanii ifiifis ergitan kanatti rabbii warra jannata keessatti ilillii tanaan boharu ilillii masnoo jannataa keessatti harkee itti gammadu rabbii isin haa godhu nagayaan naaf bulaa inshaallah sagantaa boruu irratti amma rabbii nagayaa waliin nu deebisu nagayaan naaf jiraadhaa. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Obboleeyyan kiyyaa kana akhiraa xiqqaa guddaan warreen ijaan wal agarruu fi warreen ijaan wal hin agarre warreen na beektanii fi warreen na hin beekne jechuun koo warri wal bira jirruu fi kan addaan fagoo jiru jechuu kiyya. Eegaa isin agartanii ani isin hin agaru isin agartan ani isin agaru garuu rabbiin anaas ni harka isinis ni harka. Anaas akka ta'e na beekaa isinillee kan nama akkanaati jee isin hin beekne rabbiin tokkicha ni beekaa nu hundaa'u nu harkaa nu beekaa. Inshaallah warra addunyattis yoo jiraanne warra wal harkee wal hubatu ammallee akhiratti jannatul firdoos keessatti warra wal harkee dharraa walii bahu rabbiin nu haa godhu. Nagayaan naaf jiraadhaa. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.